yaanni firummaan ilaalchaan jedhu suni nuun taane hulaa cufachuu qabna. Firummaan aantummaan siyaasaa keenya eenyummaa irratti qaroomina irratti hundaa'uu qaba. Ilaalcha irratti osoo hin taane qaroominaa fi eenyummaa irratti. Eenyummaa waggaa jennu eenyummaa adii, eenyummaa sivilaayizeeshinii roomarraa kaasee jiru kanarratti kan hundaa'e ta'uu qaba malee Jappaan dimokiraasii waan taateef kaapitaalistii waan taateef nuuf fira jechuu miti. Kanaaf warri adii taane warri sivilaayizeeshinii wal fakkaataa irraa dhufne walitti maxxannee warra kaan fagootti ofirraa qabuu qabna kan jedhu ilaalcha cimaadha jechuudha kan dhufaa jiru. Kun amma almost olaantummaa qabatee dhufaa jira. Addunyaa raasaa dhufaa jira. Ilaalchi akkanaa kun waggaa 10 dura hedduu finxaalessa jedhamee ilaalama ture. Amma Ameerikaatti aangoo qabatee jira. Biyyoota Awurooppaa adda addaatti qabatee jira. Firaansitti itti aansee qabachuu danda'a. Kuni laafina lixaa jechuudha fide jechuudha. Neetoo irratti yoo fudhataatti fakkeenyaa fi neetoon kan uumame Raashiyaa irraa ittisuudhaaf. Ilaalcha nama reefu siin jee kana sirriitti qalbifadhu. Dur Raashiyaan kan dhiibamaa turtee fi kooministiidha. Ardiinaan Awurooppaa keessa jirti beeki Raashiyaan. Sanyiidhaanis adiidha. Garuu ilaalcha kooministii waan tureef sirna lixaa kana keessaa moggeeffamtee akka neetoon practically Raashiyaa ofirraa ittisuudhaaf kan ijaarame. Akka ilaalcha Tirampfaanii fi hayyoonni biraas qabanii deeman kanaan Raashiyaan diina osoo hin taane fira taati jechuudha. Maaliif identitii takka eenyummaan ishii qaroomni ishii kan warra lixaatiin walitti dhiyaataa jechuudha. Keessattuu dhiibbaa Chaayinaan uumaa jirtu kana dura dhaabachuudhaaf Raashiyaa gara Chaayinaatti dhiibuu osoo hin taane Raashiyaa gara keenyatti sammanne nu warri qaroomee wal fakkaataa irraa dhufnu kun walitti maxxanne Chaayinaan warra kaan fudhachuun ishiin oolamu. Jaappaanis amma fedhee ture fudhachuun oolamu. Indiyaallee walitti firooman hin oolanii. Kanaaf walitti maxxanuun wayyaa yaada jedhu kanas dhufe. Kuni Awurooppaan hin raasa gaafiin hin jiru. Awurooppaan raafama guddaa keessa yeroo goota aanan kana keessatti Afrikaa irratti dhiibbaa ni qabaata. Afrikaa irratti garuu yaada gurguddaa kana caalaa booyiraa xixiqqaa sun jidduutti yeroo warri gurguddaan kun raafama kana keessa seenan warri humna jiddu galeessaa qaban sun yoo feene malee nutti taphachuudhaaf taa'u jechuudha. Gara Afrikaatti sin deebisa, especially specific goonee naannoo gaanfa Afrikaattiin si deebisa kanaan wal qabate. Egaa daawwattoota keenya akkuma nama isiniin jedhe rakkoo keessoo biyyoota Afrikaa keessattuu biyyoota guddataa jiranii wal qabate rakkoon biyyoonni yookiin immoo dhiibbaan biyyoonni guddatan addunyaa irratti beekamanii Ameerikaa dabalatee, Awurooppaa dabalatee, Chaayinaa fi Raashiyaa dabalatee dhiibbaan isaan godhan guddaadha. Kanaafidha har'a dhimma xiinxala keenyaa isa guddaa biyyoota guddatan irratti kan xiyyeeffannedha. Addunyaa raafama guddaa keessa jirti. Ameerikaan kanaan dura waan godhaa turte hundayyuu nageenya addunyaa dantaa ishee irratti hundaa'ee gaggeessaa turte sana har'a iddoo garagaraatti raabsa namoota beela'anii gochuu haa ta'u, gargaarsa qorichaa fi waan garagaraa haa ta'u, nageenya eegsisuu haa ta'u iddoo garagaraatti gaggeessaa turte sana ofitti deebisee ilaallatu jechaa turte. Waraana guddaa ardii Awurooppaa keessatti hundaa'ee jiru kan isheen mallaqa guddaa fi waraana guddaa keessaa qabdu. Neetoo jedhamuyyuu amma warreen Awurooppaattis dantaa fudhachuu qabu. Namni kamuu dhimma kanarratti ofiif itti bu'uu qaba jettee ejjennoo fudhattee deemaa jirti. Kun raafama guddaa addunyaa irratti fidee jira. Kun siyaasa addunyaa jijjiirame kan eegamaa jiru. Biyyoonni Chaayinaa fi akka Raashiyaa jiran immoo Jawaar kana sirriittiin sii kaasuu barbaada. Gama keetti deebisee waa'ee Chaayinaatiin wal qabate. Chaayinaan Afrikaa irratti Ameerikaa fi Chaayinaa kompeer akkanaa gootuun barbaada wal biratti jechuu kooti. Biyyoonni akka Chaayinaa fi Raashiyaa immoo Raashiyaan kana birootiin ni hirmaatti. Pilaas waan asis waan jetteef jechuudha duratti. Carraa akkamii argatu? Dhiibbaa akka Ameerikaan gochaa turte sana gochuudhaafidha. Carraa argatu moo amma Chaayinaan namoonni baay'een akka deeggarsaatti ilaalu yookiin akka abbaa jabaatti ilaalu. Misooma sii fiddii karaa diriirsitii daandii baaburaa dalagdii industiriyaal zoonii dalagdii waan teeknoolojii ta'an kana biyyatti galchuudhaaf waan baay'ee itti fayyadamaa jiru biyyoonni Afrikaa keessattuu jechuukooti. Ameerikaan immoo faallaasanii dantaa ishee eeggachaa dippiloomaasii waan jedhuun biyyoota garaagaraa waa'ee waraanatiinis gara tikaatiin jajjabeessuu irrattidha kan isheen hundooftee deemaa turte. Carraan amma Ameerikaa first jettee duubatti akka sassaabbachaa jirtu kuni biyyoota akka Raashiyaatii fi Chaayinaatiif carraa akkamii bana jettee yaadda Afrikaa keessatti? China of America is maka dhiifne rising hegemon, declining hegemon. Abbaa humnaa guddaa qabu ka humni isaa laaffataa jirtuu fi lafaa dhufa abbaa humnaa lafaa dhufa ol deemaa jiru. Humni lafaa ol dhufaa deemaa jiru kun haga olaantummaa mirkaneeffatu amala gaarii calaqqisiisa.
keessoo biyyoota biraa keessan seenu fira babal'ifachuu jaalata. Si kurkumurra si hohoysuu jaalata jechuudha. Fakkeenyaaf sii kenna gara jalqaba dhibbee takka jaarraa 20ffaa kanarratti yoo laalte Ingiliziin addunyaa irratti olaantummaa turte kolonializimii addunyaa walakkaa kana sirna koloniitiin qabatee kan jiru kaan cafayxee kaan sirreessitee kaan gargaartee kaan kabaltee jiraachiftu sii turte. Ameerikaa yoo san ol ka'aa dhufaa jirti. Ameerikaan amma yeroo san sirna kolonii mormiti turte. Sirna kolonii mormiti. Dhimma keessoo biyyoota keessaa hin seennu jetti. Fakkeenya dhaadannoo qabsoon teenyetiin deemaa turte. Self determination. Mirga hiree fi murteeffannaa warri lalisu keessaa Ameerikaa turte. Pireezidant Woodrow Wilson ture. Bara 1917 isa ture kan shaampiyoon godhee jechuudha. League of Nations ijaaruu irratti waan adda addaa ijaaruu irratti. Gara fuulduraa kootu bara 1945 booda Ingiliziin kuftee Ameerikaan gaafa kaatu immoo tolooltummaan sun fayyaalummaan sun hafee kabaluu kaan angorraa buusuu kaan weeraruu kaan harka kennisiisuutti deemame jechuudha. Chaayinaanis ammatti humna ta'ee fedhii dhimma keessoo biyyootaa keessa seentee borcuu irraa wanni argattu hin jiru. Amma Chaayinaan ikonoomik dippiloomaasii geggeessiti. Waa lama barbaadde amma. Tokko biyyoota Afrikaattis haa taatu, Laatin Ameerikaattis haa taatu, biyyoota biraa keessatti hariiroo diinaggeedha. Hariiroo diinagdee cimsachuudhaan, gabaasii babal'ifachuudhaan, bu'aa argachuu akkasumas immoo boru gaafa olaantummaa isii mirkaneeffatte biyyoota kana to'achuuf ammumarraa hariiroo fi caaseeffama lafa diriirfataa jirti jechuudha. Beeki super power keessattuu dominant super power ta'uudhaaf humni waraanaatiif dinagdee qofti hin barbaachisu. You need soft power. Cultural kan aadaadhaan wal qabatu neetworkii namootaa si barbaachisa. Kanaaf Chaayinaan amma amala sirreeffattee Chaayinaa waa'ee filannoo dubbattu agartu. Chaayinaa abbaan abaluu filamee abaluu angorraa bu'e jettu hin agartu. Bakka hunda hirmaataa jirti jechuudha. Waggaa 20-30 booda huni jijjiirama. Ammatti garuu kanumaan itti fufan. Maaliif ammatti olaantummaa Ameerikaa harkaa fudhatanii addunyaa bulchuudhaaf addunyaa akka fedha isaaniitti akka dantaa isaaniitti bulchuudhaaf sadarkaa sanarra hin geenye sadarkaa olaantummaa diinagdee waraanaa aadaa kan biraa waan hin ga'iniif ammaaf amala saniin deemaa jiran. Biyyoonni Afrikaa hojii Chaayinaan amma hojjetaa turte kanarraa kan fayyadamanis jiranii kan miidhamanis jiran. Kan fayyadaman warri akkuma reefu siin jee haalli keessoo isaanii gaarii ture. Investmentii gama Chaayinaa irraa dhufu dandeettii gama Chaayinaa irraa dhufu kanatti fayyadamanii bu'uuraalee misoomaa isaanii guddisuu irratti baay'ee fayyadamaa jiran. Biyyoonni immoo haalli sun keessa hin turre kan miidhaman kan korrapshiniin takka malaammaltummaan keessa akka babal'atu godhe fakkeenyaaf biyyoonni akka Naayijeeriyaa biyyoonni akka Zaambiyaa fa'aan hedduu miidhamanii jiran. Biyyoonni akka Ruwaandaa fa'aa immoo sirni keessoo isaanii hamma tokko tasgabbaa'ee fayyadamanii jiran jechuudha. Itoophiyaan bara mallasaatitti Chaayinaa irraa hedduu fayyadamte, Tarkii irraa hedduu fayyadamte. Bara Abii kanatti garuu even Chaayinaanuu investimentiin Chaayinaanuu keessaa ba'ee jechuudha. Kanaaf hin fayyadamnaa fi hin miidhamnaa irra jireessan kan murteessu haala qabatamaa keessoo biyyoota Afrikaa kana jechuudha.